shaashamannee kana jechuun namoota hedduutu mana kiyya beekaa jechuudha. Namoota hedduu. Manni kun akkamii diigamee jecha turan jechuudha. Namoonni mana kiyya beekan. Ana osoo har'a mannummaan sunuu jiraate. Isuma sanuu yoo gurguree haqa namaa tana ofirraa kafala. Innummaan sun illee hin jiru. Namni ani geemii kana jaaladhee hin qabanne wallaahi billahi. Dhageeffadha. Warri har'a maammannu billahi. Karabbiyyatti dhagaa jechuudha. Anaan dawwaleer. Dhagaa anufuma kiyyaa gabbee sappoortii godhaa ture. Har'a ammoo wanni kun na muudatee fi miti ka dhugaa kana isinitti maaru inni illee nama lubbuun jiru. Nama lubbuun jiru. Garuu sappoortii si godhaa naan jedhee jira miidiyaa irratti. Garuu takkaanaa bilee keessoo kiyyaa kana itti himeen beeku. Sin gargaarullee naan hin jenne beeki. Sin gargaarullee kanii baabaan ta'e beengee eebbifatu. Ani hidhaa oole. Baabaan Nuuraddiin ni beeka. Na fuudhanii osoo akka mana taa'u dhufanii na fuudhanii achi oole. Wanni kun arabdoota dhiyeeffadha jedheeni bahee achi. Siisteemuma irratti dhaniin mallaa qabatanii dhiisan. Baabaan Nuuraddiin itti bilbilee mana hidhaa hunda itti ergee akitti dhame hunda. Kalaas arabdoota dhiyeeffadha. Mallayni kun ka arabdoota narratti ergee. Ani gartee mallan sochoosaa jiru. Mallakoota obboleewwan kootiiti. Obbolaan kiyyaa malee homaan qaban as keessaa kabiraatii miti. Mallakoota gara biyyaa obbolaan kiyya na bira kaa'atan ganzaba kana yeroo hedduu jedhee akkasitti himannaa kan itti dhiyeessee bahee jechuu. Isin galee amma immoo wanni kun mallayni kun waan ba'uun fakkaatu. Baasuun dandeettuu dhiisi namoota gurguddaa daddarbanii baasuudha barra. Bukaari jallee haasa'u bukaari dim jedhe. Hin dandeettu. Hin dandeettu baasuun osoo danda'ame anuma baase laa baasuun. Baasuun osoo danda'ame arabdootuma baasa. Raajii irraa hin bayaadhii isin beeka. Raajii irraa an ogeessa. Nama waan baankii kana baay'ee beekan. Raajii irraa amma 36,000 kama dhaabate baaseen. Dhugaa siin jedhaan. Kama hidha. Akkamitti baastaa siisteema baankota araba achi keessa dalaitu walii galtee kan mootummaati itti beekanii ni baasan ni saaban. Kun immaan dhuunfaadha abbaan fedhee baasuu hin danda'u. Abbaan fedhee mootummaa harka walitti naqateera waan ta'eef hin danda'amu. Kun immaan. Immaan takkisi hidha. Mahakamaa si geesse sirratti murteeffata. Murtee kana yoo ati fitte booda waggaa 15 haa ta'u sana booda mallayni kun sii kennamu. Egalee si adabanii siisteema kee guutuu ayyaasanii higgaawii seeraallee dhaqee qoradheeti. Hagam wanni kun nama hiisisa. Hagam itti gaafatamummaan isaa kun higgii seera biyya kanaa keessatti adabbiin isaa maali arabtoonni hundi baasanii akkanatti lafaa qaban. Isin agarsiisuu danda'an. Wallaahi billaahi jechuun hunda isaa isinii erga. Na dubbisa warri waan kana baasuu dandeettan na kun nama borganama isin wajjin deeman. Borganama koottaa na fuudha. Ofii isin fuudha yoo barbaaddan. Hin danda'amu amma waan namni ni dadhabe. Ana bichaa miti. Nama 9 oli ka sarraafaan jalaa qabame. Jarri kun hundi dadhabanii dhiisan. Sarraafaa immarra. Sarraafaa biraarraa ni ba'a dhugaa. Sobuun haraama. Namni biyya kana keessatti jiran hundi isaanii hin beekan. Raajii irraa hin ba'a. Mallayni raajii irra qabame ni ba'a. Baafachuu hin dandeessa gara biraatiin. Tariiqa biraatiin. Asirratti himullee baadhu. Dhoggaadhaa tariiqa biraatiin ni ba'a jechuudha. Garuu kun hin danda'amu hin dadhabame. Akkam godha waan godhu wallaallaan mee geemii kana qabadheeti hamma tokkollee ta'u ijoolleen tun yeroo dheeraa na bira jiranii. Abbaan jaraa haati jaraa baadiyyaa isin beektan san keessa ani takka jedheellee gartee takka jedheellee hojjetachuu hin dandaya. Ijoollee tana imimmaan jaraa irraa osoo waanuma qixxeellee ta'u deebisee fi waan jedhu rakkoon kun namootannaan geemii qabadde malee ani waan ganaa waan natti dhufte hunda dubbachuu deema yaada kiyyatti fuula namaa dura dhaabadhan seewwan. Maaliif ganaa waa hedduu namoota waan natti dhufe waan itti amane hunda dubbachuu deema. Garuu waan itti amanne san hunda rakkoon fuula namaa dura gaafa si dhaabdu gaafa rakkattu si galee sammuun teessi cinqamtu. Annama waa gaafadha jedhee guyyaa tokko yaadeen beekon. Birrii namarraa fudha jedhee shilingii namni na haa kennu jedhee takkaa yaadeen beekon. Takkaa ofii kennuu fedhamneen. Dhugaa rabbii. Kanaaf arabdoonni bira daa'imdullee hin beeytanii waan kun eega dadhabame wanni jari namarraa kafaluu dandeettu hin jiru. Jarree ka tokko sappoortii danda'a warri bira jirullee an. Wanna wala dalagdeetiin mallayni namaa harka qabamte ammasi. Sarraafa irratti.
yaa wanni kun rakkoodha takkumatillee jettee wanna Yusuf hukumi Yusuf kennisiisuu danda'a. Nana wannaallee yoo dhayite mana murtiillee yoo dhayite dhugaadha ilmoon dhiiraa takkaati kaa rakkattu malee fuula lamaan dhaabattu kadhaan kabajaa miti. Lillee muba yonna jechuu jiraatiin dhaga'uu jira kaate wallahi namu waan dandeettaniin kalaasee guyyaa geemii san qabate aga dandeenne namu sapporti isaa godhu. Silaa ammoo yoo waldaa wayii keessa waldaa'ota keessa jiru kanneen keessa yoo jiraatte yoo gara siddeeffattellee silaa bareeda beektaa waan akkana kana gara saniinillee wal gargaaraa turani. Ati keessa jiraachuu fi jiraachuu dhabuu kan keen beeku malee waldaan waan akkana. Ani waldayoon nasii kunillee kan duraan keessa jiru ka amma ka duraan nu gadhaamne ka gaafa garteetiniin kamaal galchuufaa fide sanfaa keessa jira sun wal facaafne hin beeytaa. Ani akka waliigalaatti ani heega gaafa gartee kamaal galchuu biyya makkaatti hidhamee ijoollee hidhamtee galteeti akka gaafa san gartee bakka arabaa jalatti galee kan jiraadhu mana arabaati ka dalagadhu araba biraa ka socho'u jara wajjiini nama walitti dhufenne inuman qabu sii galee waa'ee amma sarraafaan kun qabamee jennaan namoota baay'ee bira deemaa jira malee jechuu zooraa jira maaliif namni namarraa wal caala waan ta'eef yoo furmaata naa qabaatan jedhee mannan hin dhaabatin hin jiru. Mannan hin dhaabatin warra ijeensiyaa bitatee qabu ijoollee Harargee dhugaa isinitti himaan. Warra ijeensiyaa silaa jaruma kana waa furuu danda'a biyya kana keessatti. Dhugaa walitti himnaami ijoollee Harargee silaa waan akkasii ni danda'an. Amma immoo kun waan jara bira kute sii galee dhugaa dubbanne yoo ta'e. Taib Saafi risiitiin qabdu risiitiidhaan arabni sitti ergite sarragaa agarsiiftee kuno way mallaqa kana nama dalagatu baadiyyaa ranatti erge mallaqa akkatti miskiinummaan irratti ergate ijoolleen maan gandaa jetteen yoo jette yani fidii jedhanii bara rabdoota bari isaan amma bari isaan dhaga ilaal isaan arab warri baankii arabdoota fidii kalaas arabni dhufee wakkaanaan kalaas irraa kennama bara namni erge kun itti kennin hin danda'amu hin danda'amu waqqa'uu qaba laal yoo kaardii isaa erguu Injirami waragan isani ID isani sa yoki suuraa kaasanii si ergu yoki immoo firmaa isaanii weesaatti gubbarratti ragaa guutuu wajjin si ingootu nati deeramni gurba kadhadhee jechuudha. Wannaa shakkamaa bara biyya kana keessatti yeroo nu kana keenya mukaalafaa 50 nurra kennamaa nu yeroo baay'ee sirratti ergaa turre akka isaan jedhan waggaa 2 waggaa 3 sirratti ergee Arabni hin dhiyaatu nuti erga jedhee bar tokkoyyuu miyaar nama hedduu bar hin dhiyaatullee ayidiilleen kan maaruuf beekama takka jedhi kun didanii bar jarru didanii kanii nu ayidii kenna kennini si mallaa kennani nurratti 50 baasuu jira mataan si mallaa si kennu nuti immoo gaafa san mukaalafaa dirqim nutti godhuu jiran hin didan kittaasaa isaanirra kaanii ana mallaa kanaa kennu yoo isaan dhiyaatan fakkeenya amma yoo isaan firmaa kennan Rakko sini yoo ta'e taphaadhii isaa waan daddeetti. Yaa karaan atamma qabatte kun karama kana tola bareeda yoo eega waldaa keessa illee hin jiraanne malleen kun hin ulfaata beektaa yakki biyya kanaa namu waliin beeyna warri keessa jiraannu xiqqoodhaan wanna seentaa beektama karaa guddaa agarta wanni gara kanaa ammoo baay'ee dhoorgaadhaallee. Booda bar mallaqa kana isaa karamaatii dhiyaatte kanaan sappoorti si haa godhu namuu bira dhaabadha sima bira dhaabachuutti irra furmaata na fakkaate nallee. Adillee akkasuma yaalaa osoo amma Saudi Arabiyaa keessatti kaampaanii suuqii wayii qabaadhee yookiin nama ajnabiin ayyamamuun beeytanii miire kaampaanii suuqii sanillee hin jiru. Arabaan malee yaani maqaa kennaan maqaa wannaatiin hin banamu. Silaa wanni akkasiisan maqaa kiyyaan banamee jiraate xiqqoo isii furmaata qaba dhiiroo. An dhugaa jiru tanuma isin galee. Amma immoo ani waan akkasii hin qabu biyya kana keessa dhooggaadhaaf isin jammar. Warri bane kunuu maqaa Arabaatiin bane ismii Arabaatiin hundi isaanii warra amma isin suuqa keessatti agartan biyya Arabaa kan dhugaa isin hin jedhaan. Waan akkasiiti. Osoo ismii kiyyaan wanni tokko maqaamni wayii hoteelli wayii. Wakka sibira dhaabatanii bira dhaabbadha. Jawaadha shaallah keessaa waata. Ila Suudaanii tokko harka akkasitti qabame beektaa isin dura maayee kee mallayni wayii sun baay'ee na fakkaateyyuu booda cinqabee Suudaanii irree Arabaa afaan wal bifahamaniini angaala gurguraa gaala naggaadaa waan akkasitti Araboonni illee warri waasilaa akkas walitti dalaganii nama gaala dalagatu gaala bitee gurgura jedhaniini karaa kanaan siistamaan harkaa baasaniif rakkoo wanni kun maal dalayte jedhanii laalisa
maal dalaydati maal hojjetta biyya kana keessa biyya kana ga'u maal karaa abaaf kanaan ulfaata boy maa mucaa tokko yoo beektan ijoollee madiidaati ka warra wannaati obboleessaa wannaati iyyuu hikmaa taayigar faamilii tana mucoo yeroo baay'ee gargaarsarra hirmaattu tan nurajjii tokko beektan mallaqa 30,000 waliin qabamee waggaa meeqa hidhamee isii dhaballee waggaaf baatii 8 akkas hidhamee akkasittuu darbamela fokkataadha yakki biyya kanaa beektan beekaa makara kanaatiin faa gara innumaa waa'ee walaa kanaan faa wal qabatu irratti akkas amma ogeessi maal naan jedhe beeytanii amma ogeessi arabaa amma biyya kana maal naan jedhe beeytanii akkanumatti dhiisii naan jedhe gabaabina dubbii inni maal naan jedhe akkanumatti dhiisiiti yoo si deebite si hidhu wanni kun waan akkaan hamaa sirratti deema waan ta'eef akkanumatti dhaabii naan jedhe rabbicham arabdoonni dhiisii eeganii ganzaba kee kana duubaa yoo ganzabni biraa irratti hin galle irraa dhaabii naan jedhan ganzaba kana dhaabii jedhan waggaallee maan turre irratti akka irratti hin seenne dhaabiiti nullee dhaynee garteetiniin nama nagayaa ta'uu kee ganda ati jiraatturraa firmaa guutuu ganda biyya kana naannoo kanarraa bakka ati gartee dura gartee waraqaa agdii irraa itti baafattirraa nama nagaa ta'uu kee gaafa sana fuunee waraqaalee garagaraa ragaalee garagaraa sii galchinaa haga sanitti obsi dhiisii naan jedhan walii galatti jarri yoo furmaanni wayii turaansa keessa dhufe bobbuliinsa keessa ati guyyaa hunda dhayitee dhaabannaan bakkaa si balleessanii naan jedhan jarri jechuudha. ati gabaabamatti yoo tasa si qaban dhageeffadhu yoo tasa si qaban angaala naggaadaa malee birrii gaalaati birrii nagana geettu sii galee yoo san hin ta'in waan badaa gaalli hin danda'amu bar gaalli hin danda'amu ani bakka gaalaan jiru fakkeenya bar wanni hundi maalumaata kee irra jira obboleessa hojiin kee bar sin gaafatanii waan akkana ati waraqaa ragaa akkasii qabannansa awwalumaayyuu guyyaa madhayteen sii kennama bar yoo ati gaala gurguraa jiraatte achi keette jira kompiitara keessa habibi wanni hundi ragaa malee hin deemu wanni hundi achi keessa ta'a waan hundi achi keessa argan jarri ni beeku jarri ganzaba kana immoo hubatanii jiru sistema duraa maaliif yaasan jettee yaadda ka waggaa dabre keessa gasseenanii laa shammela ila saafi dubbii gabaabsinee jirra umar bukaanillee amma irraa faayadaran dhagaa mucaa sappoorti godhannaa dhagaa bakka hanga nagaatti dadhabe kalaas karamadannaa qabu si wasafe ulfaadha hundi keessan hundi keessanuu bakka jabaadhu isaa inshallah rabbi keessaa